Jaarsa bidhaa qaba. Kophaa kan kee dhayxa. Ka bidhaa Anamma kana jaarsa biraa, anamma jaarsa, waa'ee jaarsa biraa dubbadhe. Anamma mana yaalaas geessee ji'a meeqa akka ta'e adda baafannaa siin jedhe. Haga qaraa maal jedhin? Maal jedhin qaraa? Arreessaa dhufte. Ardheessaa naa dhuftee qaraa maal jedhin? Eessaa akka dhufe sitti himaa. Eewwaa. Arreessa oolte dhuftee jecha kana takkattii dhuftee as seenteen na gaafatta. An gabbaanaan dubartii manna gorsa, ol deebinaan dubartii manna gorsa. Eeyyee, akkatiin sammuu dhalaatiin ajajamtu waan beekuuf. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isin jenna. Viidiyoo ajaa'ibaa tokko qabadhee dhufu deema. Kabajamtoota hordoftoota keenya, Zaalikaan kutaa hirribaa jirti. Deemee Zaalikaa bakka kanatti waamee maal godhuuf deema? Ulfa kan kee mana yaalaa si geessee si ilaalchisaa beena jedhaani. Garaan dhugama guddatee jira, akka durii sanii miti, garaan guddatee jira. Kanaaf achi si geessee si ilaalchisaa beena jedhaani. Waan isiin naan jettu wajjin kan daawwannu ta'a. Hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isin jedha. Jalqaballee waa jedheeni jennaan xiqqoo yaanii akkuma kokkolfaatumaan akka taphaan harkaa goggoote. An ammoo san hin fedhu, dirqama mana yaalaa geessee viidiyoolee isin waraabee ulfa ji'a meeqaa akka isiin garaa qabdu ka isin garsiisu ta'a jechaadha. Kana hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isiniin jedha kabaja. Abdii. Maa kophaa teette? Koottu kasii waamaa ofillee onnaa koottu jedhe, koottaa. Maa adda teette? Koottaa isin jedha. Hai. Maal nageettu, yeroo meeqa si waamaa rasa? Waa dalagaa jira. Maa adda teette? Akka akkanumaan maal? Yoo maa adda teette irra ceentee tuchii waa Laa dalagaa. wama waan dura siin jedhe san dhugaa godhuuf deemaa. Yaani Waan dhugaa dura wanni jedhe. wanni maal si kolfisiisaa yoo nama? Hai. Ati gizee lola Laa, gizee na gaafatu maraa lolaa waa na gaafatu. Lolaanii miti, tolaan si gaafadheeti bara. Tasgabbii waa nama gaafatan immoo lolanii deemin nam Ish, gaafatan. tamam, Nan dhaggeeffa. gaafatin kalaas si biraa baate. Dhaggeeffadhu kana. Nan gaafatin kalaas. Qayyar fuula akkanaa kan narraan. Waan naan jette quba qabdaa. Jijjiir fuula narraa. Kalaas fuula kana wanta kana hin gaafatin. Gaafin asii deebsu hin jiru. Hayi. Hayi, ma dhuftee baratin ajaa'iba wallan. Bismillah wal faakiru. Haya, uffadhu. Kai baalta uffadhu, Zaalika. Maa Wanni si kolfisiisu wayitu hin jiru, baalta uffadhu. maa uffadha maal Mana yaalaa si geessaas hin jiree baraan bakka. Maaliif dhageessa? Ha? Mana yaalaa maal ta'e? Hin dibame. Ana man dhibamtaa siin jedhee mana yaalaa si geessee si ilaalchisuu fedha, yaani ulfa kan kee kana. Hin naan jettee haaraan jiru. Asii nyaataa hoo. Kunoo. Si maaltu si Ulfa kan kee kan si ilaalchisuu fedha, ulfa kan kee kan ergamtee dhufte, ergama. Ergamtee deemta, qara bitama. Maal akkana na laaltee hin beektu? Maal daa'imaatiin? Moo diqqishuudha? La jechuun akkamitti si ilaalee beeka? Garaan kiyya ka qaraatiif kan ammaa tokko. Zaalika namni Zaalika naan jedhin achi. Daa'imaati waan daa'ima, waan xixiqqoon dalagin, waan xixiqqoon sirraan bareeddu, Abdii. Hayi. Maal xiqqoo dalagde, daa'imaan dhukkubee mana yaalaa dhaqa moo maal ta'e? Wanni dhattuuf sitti himaa dhageeffadhu. Eewwaa. Sitti himaa dhageeffadhu. Akkanattu garaan kiyyaa si Guddatee malee beessu. Laa, garaan osoo yaani waan dheedhii nyaattee si bokee raatee beeka. Zaalika halaal. Anatti safaaxii waan akkanaa maalan, daa'imaa waan dheedhii nyaadhaan. Na jechuun namni. Daa'ima waan dheedhii nyaadhee Waan bokokaa. dheedhii asirra Bokoo dhugaa keessatti jirta. fakkaaddeedha. Asirra dhugaa jirta, nyaata adda addaa nyaata jirta. Coomni anu akkasoo taate anillee ulfa akkas taanaan Maa duraan cooma qabaatirree, amma ilmoon qabannaan cooma qabaate. Akkuma kiyyallee guddaa kan garaan akkas Ergamaadhaa taanaan. godhe, ergamtee dhufte, eenyu si erge? Ergamni kan kee kun nan baasu. Akka ergamtee dhufte akkana si beeka, dhaquu miti mana yaalaa dhachuun kalaa hoo feete akkam taata? Gizee fi sammuun tiyya na ajajje dhaquu fedha. Abbo Waan ji'a fiddu meeqaa siraa laallees ji'a sii Ji'a ka lakkaa'uu. ji'a naan lakkaayin, yoom naa lakkaa isin jedhe? Rabbiin alamaatu naa lakkaa ka gaafa na kennee mujrima naa lakkaa isin jedhe. Maal ati rabbii kanaa lakkooftuuf? Rabbii atiin hin beessu, garaan kee kan duraaniif kan maa tokko. Anuma waa'ee garaan Tokko jedhee barbaada. Ishii ta'u amma dhandheeti yaani ulfi kun ji'a meeqaa gabaafannaa beenaa sin jedhaa raba. Goddaayii kan kee maal? Nana jalteette na eeguu fi maal goota addaan baafatta? Guyyaa ji'a akkamii keessa akka ati deettullee si ilaalu. Maaltu si galche? Kan sanii rabbiin naa kenne rabbi beeka. Maaltu si galche? Baaba rabbii keessa maa galta? Bitamaa. Si beena qaraa akka atin bitamtee olii gad deemtu. Gocha namaa malee gocha kan keessaa sammuu kan teete maramtee olii gad hin deemtu. Si beena. An bar siisituu naan jedhaa. Guyyaa tokko natsa, guyyaa tokko aariin irratti, guyyaa tokko walitti araaramne, guyyaa tokko kun guyyaan tokko maal inni kan kee kun maal daa'imaatiin? Dhageeffadhu Zaalikaan, dhageeffadhu. Hin dhageeffadhu. Boo rabbii dhibeen si maraama. Rabbii kee dhabi, rabbii naan jedhamu. Hayi. Ani yaani jaartii tiyya mana yaalaa keessee maramaruu hin danda'u. Sa'aatii an na geesse ajaja namaatiin nan geessitu. Sa'aatii ati geesse. Sa'aatii mataa kiyyarraa, fedhii kiyyarraa, mataa kiyyarraa ajajni kiyya dhufe sa'a san na geessita. Akkasii miree? Ee. Tamam, sa'aatii ajajni kan kee dhufe illee kophama kan kee dhatta malee wanni an si wajjin mana yaalaa sana Jaarsi biraa qaba lakkii kaa kophaa Yaa kana. wanni nan naa. Hiyo. Qoy qoy gaafa an si geesse dheedii deemi. Nan geessin yoo saniitti. Halaa. Garaan kee ka ammaatiif ka duraan tokko sitti ta'e akkana hin beektu lalle jijjiirama kiyya. Deem bishaan dhugu naa gayyaa. Akkanatti hin beektu jijjiirama kiyya. Natti hin sirbinii deem bishaan dhugu. Maa sirba maal? Jaarsa bidhaa qaba. Kophaa kan kee dhayxa. Ka bidhaa Anamma kana jaarsa biraa anamma jaarsa waa'ee jaarsa biraa dubbadhe anamma mana yaalaas geessee ji'a meeqa akka ta'e adda baafannaa siin jedhe. Haga qaraa maal jedhin? Maal jedhin qaraa? Arreessaa dhufte. Ardheessaa naa dhuftee qaraa maal jedhin? Eessaa akka dhufe sitti himaa. Eewwaa. Arreessa oolte dhuftee jecha kana takkattii dhuftee as seenteen na gaafatta. An gabbaanaan dubartii manna gorsa ol deebinaan dubartii manna gorsa. Eeyyee akkatiin nuyi sammuu dhalaatiin ajajamtu waan beekuuf bitamaa. Nan geessitu kaga duraan na geessa jedhee didde. Baatii 4 moo 5 jira. Kalaas anuuf beeka akkanatti kalaas anuuf hin tilmaamadha. Na eegi. Hagan da'uu kalaas. Maal na laalta duuba? Maal narraa laalta? Waggaa tokko jirta kaa akkas ta'a. Waggaa tokko. Waggaa tokko. Anuun beeka baatii shanaffaa jammaraa jira. Maal goota waggaa tokkoon naa qabda. Hayi. Gaala baadha waggaa tokko muluu. Moo gaangee baadha. Sin geessu miti deemee. Nan geessine yoom na geessin jedhe. Bishaan dhugu na geessi. Miskiina sadaqadhu deem birrii hakimii na geessitu san. Ishi Yoo tamam. fayyaa dhabee hakimirraan na deemta. Ishi Hayi tamam. mujrima na seetaan islaama. Fayyaa dhabe. Maal waan rabbi na kenne ilaaluuf olii gadi deemu jarjaree maal rakkadhe maal? Yoo na dhukkube akka aadaan baa na geessitee maashina na laalchista. Kalaas gaafas hin argite ilmoo dhugaa taatee kijiba taatee an kanaa nama. Maal amma dhugaa miti sin jedhee an amma kijiba yoo sin jedhe. Argitaani garaa kee duuba argitaa garaa kee. Garaa miti amma kun anillee maa garaa hima qaba. Dhiiraf dhalaan maati maa borciidha kan moo wayii hin ulfooftaa duubati. Kan keellee borciidha. Borci duraan qaba borci. Yoo borcii taate hoo maaliif bee? Anama bar borcii. Bara'aatu minallaa ittuu sii kakadhaa rabbi si duraa amma naa fuudhu borcii miti. Amma sii kakadhaa. Maaliif hin beeku an? Maal? Hayi. Akkana sitti hin beeksisu akkana sitti hin mul'atu isaa. Ajaa'ibuma addaa ajaa'ibuma addaatiin naa dhufte wallahi. Hayi. Ajaa'ibuma addaatiin naa dhufte. Ganaa qooyam osoo guyyaan hin gahiin dhal jechuu jammartaan. Amma dhaggeeffadhu. Kun qallaadha. Waa Hedduu sin taphadhee jira. Amma booda si wajjin taphachuu amma booda addaan kutee jira sitti maal. Wanni si kolfisiisu wayii ta'u. Duraan akka doonii Mana yaalaa si geessee si laachisa malee akkanatti taphattee ji'a hagana ofii yaanii waggaa tokko waggaa lamaan jechuuf deema wanni si naqe jiru. Ofii deemee si geessa karaa si uffatu uffatu. Hin geessitu. Abbaa uffatu si jira. Nan geessitu. Na shakkita. Amma waa'ee kana dubbadhee ani mana yaalaa si geessa. Alaa sitti deerfuu na shakkita moo akkam maali dhabee maaliif na geessita? Ani alaa na fiddee siin jenne bar deemee si ilaalaa siin jedhe bar. Nan laaltu. Anuu herregadhee guyyaa maastireeshinii narra dhaabbate ji'a shanaffaa jira. Jiini kun dhumannaan ja'affaa seena. Maal goota na karaakkarta? Kalaas maastireeshinii kiyya guyyaa narraa dhaabbate irraa lakkaachuu jalqabee. Hayi qaaqata kanatti soqinan. Amma eenyuun si waartan? Ani uffata wal fuuna ji'a jageenne. Caaliyyu. Ajaa'iba. Ni dabarraayyuu maal guyyaan dhaabataa jira fiigaa jira. Hayi guyyaa na fuute akkanatti hin beektu. Hayi. Ajaa'iba qabda dhugaa dubbachuuf. Ajaa'ib alaa si fidee na shakkita duuba. Aan amma alaa na fiddee manaa na fiddee maalii na fidde gubbaa mana buufte jalaa ol. Na yoo shakkii narraa qabda natti. Ani achi si geessee si ilaalee waggaa tokko garaa qabdillee yoo naan jedhan guyyaa tokko garaa qabdillee yoo naan jedhan ji'a shanillee lamallee sadillee yoo naan jedhan. Atin qooy Haa deemu. alaa fidee alaa sitti fidee shakkite moo na dhaga'i kaa na laali. Alaa sitti fidee Na shakkite wajjin moo haasanii yaakii. Si wajjin Ii, ba'aan qabu shakkite kana qofa addaan naa si baasi. wajjin haasawuun an deemee. Ba'aan qabu sitti waan muudi sirra qabu sitti fakkaadhe. Laa laa waan muudiitii miti jinniitii fi miti garaan si guddateera waan muudiitiif jinnii osoo hin taane an achi keessee si ilaaluu fedha. Mana rararta. Ergam lamaatiin na laaltu. Guyyaa sammuun tiin ajajjee kan nafis hin jedhe guyyaa Amma sana eenyutu kana erge? fitte. Ergamtee dhufte si Eenyu? hin beekanuu nam si erge. Iliil na erge? Ililliin maa si ergiti? Ilillii bichaa duuka deemtaa dhalaa baay'ee duuka deemtaa. Intalli tun harkaatti sirra gooti, muudii sirra qabatti, mana yaalaa geessi. Namni ilmee tiyyallee laaluuf maa cinqama? Wallaahi ani tokko ilmee tiyya jaalala argu akkanaa bilaasha jakkanatti atuu hin argitu jaalin gororiyyoo feete. Maal goota? Kalaas. Maa goota? Maa argisiisa nama? Baatii agana, baatii agasii, rabbi nagaan naa hiiku. Maa nama argisiisa ilmoo tiyya? Maa nagaa? Uummanni Shakkii qabdaa garaa kiyya hin argitu shakkii qabdaa? Si shakkisiisaa? Hayi! Ajaa'ibas qabdi. Nama hedduutu. Nama hedduutu maalitti? Nama hedduutu maalitti? Hee! Akkanaa bara kan kee nama hedduutu maalitti bareeda? Naa nama sobu jira jechuudha. Hee nama hedduutu jette. Nama hedduutu waa sitti himee mire. Namni waan hin jiru. Nama hedduutu jette jedhi. Nama hedduutu akkasii nama sobaa siin jedhaa jira. Ee nama hedduutu akka inni nama sobaa jira. Kanaafuu argaa jirta garaa keessi mul'ataa jira laalaa jirta. Argaa hin jiru. Kun maali dur? Haguma dura argu argaa xiqqooma guddate malee haachin tun wayichuu garaa ol dhiibdee yoo na bira dhuftu akkana jettaa miree. Hai. Argaa jira. Ashaangulliitti na seetaa yaaki dhiiskaa. An jecha kan kee an jechatiin dhalaan deemtu kana si waliin. Amma na wajjin deemta hun deemta. Hin deemu. Dhalama san fuudhi mana yaalaa geessi ilaalchis. Dhalama si ergitee si fidde san mana Maal yaalaa isiin waliin dhaqi. wanni isii mana yaalaa waliin ga'u maal isiin Deem ulfa isii jedhanii? isii. Isiin ulfa siin jedhanii? Eeyyee ilmoo laalu feeta mire. Kun kijiba jettee mire argu jirtaa mire. Guyyaa maastireeshinii dhiqadhe sitti mee dhiqadhee mire. Takka achirra lakkaatu jiraa mire baatii shanaffaa moo ji'a 6 baatiin tun dhumannaan ji'a 6 seenaa jira. Herregachu jiranu yoo na dhukkube ka'ee mana yaalaa dhaqee cheekaappii ilaalama. Achi booda maali wanni bidhaa? Hay ka nagaa qabu akkanaan hakimirra deemuun maal dhibeefti falfalaa? Maali jedhee arbaaba rabbii kiyya dhaquun deemis immoo maraan mari. Hay Isin yoo ulfa taate hoo? deem maraan mari yoo isiin ulfa taate moo? Hay jaluma galta ka akkasumatti Maa ulfa wani jala taate. galuu asitti hin gala. Eessatti hin galta? Eessatti na galta? Na ajjeeste moo? Na jirtuuti boolla jala na keetta moo? Si ajjeesuu miti wanni quba dammaa kan akkanis tuquun maali? Duutuu tiyya dhaga yabdi. Ka duraan Si ajjeesuu miti dhageeffadhu kan si ajjeesuu miti. Ol jettee dhalaa laaluu miti. Haga na waliin jirtu ol jettee dhalaa laaluu miti. Yoo an du'ee jala tanatti biyyee nutti rarte malee hagan jiru dhalaan takka si waliin hin jiraattus atis waliin hin jiraattu. Akkasis jala sarari. Obboleessoo. Eentu? Sitti haa himu ani. Eentu dhoggade? Ana dhoogga. Maaliif? Anaa miskiinan argitu sana dhoogga. Sababa naan. Tamaam fidi jedhe. Sababa naan. Fidii jedhe bara. Yoo achi gaafa waan jabaattee akkam nan kabajinee akkamitti Si kabaju jira. Yallaa nama yaadee amma nyaataan kee fudhadhuuti. Mataan si baatu jira. Ishii nyaata kee nurraa fudhu. Quuftee garaan daaktee. Midhaan kamajaa qabaa midhaan daddarbii lafa kaayi. Hin kaa'u narraa deemi. Kaayi lafa. Aan sojii naasaa hundee hundee deemi siin jedhe. Maal Mana yaalaa si geessan naan deemi deemi narraa. Nan geessitu. Ishi deem kaa. Hin deemu. Hayi. Akka akkamtu na dhufee jeqa midhaan kamajaan kaayi midhaan lafa. Aboo deemis Hin miidhaa. deemu. Hayi taa akkam takka si ergite sun. Laa ilaaha illallah. Jaba. Arra dhala ajaa'ibatu si erge ayyuu. Wallaahi dhala ajaa'ibatu si erge ta ajaa'ibatu si erge. Tan badaa. Si dawwalte moo qaama wal argitan san takkanatti afaan morodattee natti hin deemtu. Amma narraa deemis hin Hin jira. deemu. Deem narraa sin Hin jira. deemu. Tuun feeta. Wallaahi na dhahi koottu. Akkasii. Na dhahi ba'aa kana waliin argita. Hay safaaxan duraan hin jiru. Yalla fuudhi Obboleessoo. deemi. Kana fuudhi deemi. Hin quufte? Quufee jira ree. Ma akkana eessa buluuf akkana na laalte jitamii na laalte. Quufee jira deemii sin jedhe bakka. Ajaa'ibumatti dhalatee kun. Ajaa'ibuma. Yalla fuudhi deemiin sin jedha araba. Narraa deemiin sin jedha araba. Fuudhi narraa deemi jedhirree midhaan hin quufte. Laafuu ati narraa deemi. Midhaan siin hin jenne. Midhaan maal na godhe miti. Jaldeessa. Anaa jaldeessi. Ee jaldeessa si. Anaa jettee mi? Ee ka gizee takka fayyaa ka gizee takka sirra Asii dhufaa deemi. Argitan kunoo kabajamtoota hortoo keenya si geessa jedhee naan maraattee honnaa jettee garuu garaan guddateera dhugumaan kabajamtoota hortoo keenya olfatamuun beeka. Yaa'anii si geessannaa wannummaa na diddeef maalidha nama biraatis si ergeera maal maal jettee na diddee baga gartan isiniin jedha. Yeroo biraa isin na geessennaa osoo dana goorraa ni hin geessu baga gartan isiniin jedha nagaan naa tura.